Nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa chaanaalii YouTube kanaaf haaraa kan taatan daawwattoota keenya subscribe kan jedhu kan qalama diimaan barreeffame akkasumas mallattoo bilbilaa sana tuquu hin dagatina. Yoo kana gootan ergaawwan keenya miidiyaa keenyarraa kan daddarbu jechuudha. Yeroo hundumaa akka gadhiifameen isin yaadachiisa jechuudha. Miidiyaan keenya miidiyaa siyaasarraa bilisa ta'ee miidiyaa odeeffannoo qulqulluu fi qabatamaa kiristaanummaa wajjin wal qabatu kan isiniif dhiyeessudha. Daawwattoota keenya isinillee dabalataan odeeffannoo kiristaanawaa jechuudha yoo qabaattan lakkoofsa bilbilaa description box keessatti argamuun yoo nu qooddan odeeffannicha qulqulleeffannee hawaasa keenya biraan ni geenya sagalees isiniif taana jechuudha. Yeroo ammaa kana miidiyaa hawaasaa hedduutu jira. Kana keessaati miidiyaan kiristaanummaa odeeffannoo kiristaanaa dhiyeessuu baay'ee muraasa jechuudha daawwattoota keenya. Kanaaf nu illee miidiyaa kana keessaa qooda qabaachuudhaan odeeffannoo kiristaanummaa biyya keenya wajjin wal qabatu yeroodhaa yerootti isiniif dhiyeessuu kan jaallanne kanaaf jechuudha. Yeroo hundumaa filannoon keessan nu haa ta'u isiniin jenna. Odeeffannoo keenya har'aatiin jechuudha dhimmoota biyya keenya irratti kan gorsan kan ifatan maanguddoowwan araara buusan koree namoota 29 kan qabu sadaasa 4/2014 magaalaa Finfinnee keessatti hundeeffameera. Koreen kun maanguddoota 29 kan of keessaa qabuu fi maanguddoonni kun bulchitoota biyyaatti illee kan horiyaan kan lolan akka ta'e kan ifatan kan gorsan akka ta'e illee odeeffannee irraa isa kanallee bal'inaan wal wajjiniin ilaalla. Odeessa keenya lammataa irratti sagantaan Addis Hiyoot jedhamu tiiktokeroota Itiyoophiyaatiin kan qophaa'e sadaasa 12 Finfinnee naannoo Masqal Firaawolitti jechuudha. Gamoo Hagmar darbii tokkoffaa irratti waaree booddee jechuudha. Sa'aatii 9 kaase kan adeemfamu ni ta'a. Kanallee wal wajjiniin ilaalla daawwattoota keenya. Sadaffaa irratti kan nuyi wal wajjiniin ilaallu akkuma kana sadaasa 12/2014 macaafa carallaa jedhamu galma aadaa Oromootti kan eebbifamu faarfataa nama Waaqayyo Dr. Fedhasaa Maammootiin kan barreeffame illee akka eebbifamu kanallee wal wajjiniin ni ilaalla jechuudha. Xumura irratti daawwattoota keenya waldaan ifa fayyinaa addunyaa magaalaa Bishooftuutti argamtu maallaqa qarshii 700 oliin midhaan nyaataa fi midhaan horii bituudhaan uummata Booranaa hongeedhaan miidhaman gargaaraa jirti. Odeeffannoo dabalataallee baay'ee qabanneerra. Bal'ina oduu kana akka dhaggeeffattaniin jechuudha. Waan baay'ee isin bohaarsu waan baay'ee itti gammaddan iddoo argattu amma xumuraattiin wajjiniin turaa isin jenna. Deebinee dhufneerra daawwattoota keenya dhimmoota biyyaa irratti kan gorsan kan ifatan araaras kan buusan koreen maanguddoota waldoota kiristiyaanaa Itiyoophiyaa irraa walitti bahan sadaasa 4/2014 Finfinnee galma Iskaayilaayititti hundeeffameera. Koreen maanguddootaa kun kan hundeeffame torban dabarsine kana yoo ta'u maanguddoota miseensota 29 kan of keessaa qabudas jedhameera. Maanguddoonni kunneen adeemsa keessa namoonni gahee isaanii xumuranii wayita geggeeffaman namoonni biroon ammoo akka bakka buufamanii fi hojiin isaanis bulchitoota biyyaa fi aangaa'ota olaanoo mootummaa jechuudha hordofanii kan ifatan kan gorsan akka ta'es odeeffanneerra. Odeessa keenya lammaffaatiin daawwattoota keenya sagantaan Addis Hiyoot jedhamu tiiktokeroota kiristaanaa biyya keenya keessatti argamaniin kan qophaa'e sadaasa 12 Finfinnee naannoo Masqal Firaawolitti gamoo Hagmar darbii tokkoffaa irratti bor waaree booda jechuudha sa'aatii 9 irraa jalqabee akka adeemsifamu odeeffanneet jirra. Sagantaan Addis Hiyoot jedhamu kun kiristaanota tiiktokirraan dhugaa ba'anii fi kiristaanummaa labsan wangeelaa dubbatan jechuudha. Kanarratti kan hojjetaniin kan qophaa'e yoo ta'u guyyaa boruu waaree booda akka adeemsifamu odeeffanneerra.
karaa appilikeeshinii tiiktookii dhiyeenyaasetti dargaggoonni baay'een wangeelaa dhugaa kan ba'anii fi namoota hedduudhaaf fakkeenya gaarii akka ta'aa jiran odeeffanneerra. Dabalataan yeroo darbee gartuun sagantaa borii kana qopheessan kun sagantaa sosochii guddaa uume qopheessuudhaan wal jajjabeessuudhaaf akka jalqabanii turan odeeffanneerra. Maarree sadarkaa Oromiyaattis gartuun akkanaa akka hundeeffamuu fi of danda'ee akka socho'u appilikeeshinii tiiktookii qofa utuu hin taane sooshaal miidiyaa hundumaa irratti jechuudha wangeela kan labsu gartuun tokko hundeeffamuu qaba jenna daawwattoota keenya. Sagantaa kana dura bu'ummaan kan qopheessan nama Waaqayyoo Zarihuun Girmaa fi Zarubaabel Nagaash akka ta'anis odeeffanneerraa daawwattoota keenyaa gamanumaan saganticha irratti hirmaachuu kan dandeessan akka hirmaattaniif affeeramtaniittu isiniin jenna. Odeessa keenya dabalataatiin sadaasa 12/2014 dirbata waaree booda jechuudha guyyaa borii isaa 8 irratti galma aadaa Oromootti eebba macaafa carallaa jedhu kan faarfataa Dr. Fedhasaa Maammootiin barreeffamee akka eebbifamu odeeffanneera. Faarfataa Dr. Fedhasaa Maammoo macaafa isaa jalqabaa carallaa jedhu kana bor kan eebbisiisu yoo ta'u saganticha irratti koomeediyaanonnii fi namoonni bebeekamoon akka argamanis odeeffanneerra. Yeroo dhiyoo as eebbota faarfannaa fi kitaabota afaan Oromootiin barreeffamanii fi hojjetamanii dabalaa adeemuu isaarraa kan ka'e jijjiiramni jireenya foonii fi hafuura keenyaa akka gaariitti dabalaa akka jirullee hubatamuu qaba jecha isinillee sagantaa kana irratti argamuu kan dandeessan argamuudhaan bukkee akka dhaabbattan macaafichas bitattanii jireenya keessan ittiin akka fooyyeffattan kabaja guddaadhaan isin affeerraa bal'insaa waliin hadaawwannu. Dhalli namaa nama ta'e namoomee marti harka isaa irraa kan waa hin qabne yoo jiraate kan akka nama ta'e nama isatti himu isa barbaachisu qofaadha. Namni utuu ofiisaaf nama bu'aa qabu hin ta'in hojii bu'aa buusu hojjechuu hin danda'u. Keessattuu filaaluun kan keenyaaf kan keessanii carraalaa irratti walagarraa galatooma. Dhibaa'ummaa dhabamsuu kan jedhu yookaan hiikumti dhibaa'ummaa osoo waa tokko hojjechuuf dandeettii qabanii waan sana hojjechuu dhiisanii yeroo itti fudhachuu inni kun akka dhibaa'ummaa ibsuuti jechoota dhibaa'ummaa ibsan keessaa isa kana waan gabaabaan keessaa arge kanaadha jechuudha. Maqaan koo Fedhasaa Maammoon jedhama. Fuuldura keenyatti guyyaa gaafa sadaasa 12 galma giddugala aadaa Oromootti kitaaba eebba kitaabaa qabna. Kitaaba carallaa jedhamu isatti qophaa'eera jechuudha. Mata dureen kitaaba kanaa akkuma argaa jirtanii carallaadha. Carallaa jechuun maal akka ta'e kan waliin ilaallu ta'a. Baay'een keessan beektudha yaada. Kitaaba kana kan gulaalanii Dr. Zarihuun Garbee nama entrepreneurshipidhaan PhD isaa fudhateedha. Barreessaaf gulaalaa kitaabaa Wabii fi akkasumas Magarsaa Qanaa jechuudha. Innis barreessaaf gulaalaa kitaabaati. Isaan tolaale. Kitaaba kana dudduuba namoota ogummaa kanaa qaban baay'eetu jira jechuudha. Kitaaba kana dura kitaabota baay'ee gulaaleera. Gulaalaan ture kitaabni kan koo garuu yeroo isa jalqabaa yeroo maxxansu kitaabota baay'ee qopheesseen jira kan ganaa maxxanfamanii inni kun garuu si jalqabaati yeroo maxxansu jechuudha. Ammamsitti fudhate kan jedhuu fi mucaariyaan koo tokko gaaffii tokko na gaafatee ture jechuudha. Kitaaba kana barreessuuf ammamsitti fudhatee jennaan kitaaba kana barreessuuf yeroo baay'ee itti fudhanne garuu minimaayiz gochuuf yeroo baay'ee itti fudhate. Aayidiyaa baay'ee waan jiruuf namoonni keenya kitaaba guddaa dubbisuu waan hin barbaaneef aayidiyaa guddaa sana kitaaba xiqqoo godhee baasuudhaaf almost gara waggaa tokko natti fudhateera. Carallaa gaafa dubbistan hiika isaallee gaafa sanaan bartuu ammaaf garuu wanta baay'ee jaalladhu tokkoon siif dubbadha. Namni utuu ofiisaaf nama bu'aa qabu hin ta'in hojii bu'aa buusu hojjechuu hin danda'u. Keessattuu filaaluun kan keenyaaf kan keessanii carallaa irratti walagarraa galatooma. Yeroo baay'ee dhala namaa irratti gufuu ulfaataa ta'ee jireenya namaa yookaan ikoonoomii namaa kan dadhabsiisu dhibaa'ummaadha. Humnatuu qabanii yerootuu qabanii yookaan maallaqa sanatuu qabanii itti hojjechuu dadhabuuraan kan ka'e
dhalli namaa jireenyi isaa yookaan dinagdeen isaa kufaa ta'a. Kun mallattoo dhibaa'ummaati. Kanaaf namni kitaaba carallaadhu kana bitate dubbisee yoo xumure ergaa dhibaa'ummaa jedhu keessaa bilisa ba'ee hojjetee duroomuu danda'a jechuudha. Na yaachisanaan. Kanaaf guyyaa eebba kitaaba kanaa jechuun ji'a kanaa sanbata guddaa dhuftu waaree booda giddugala aadaa Oromootti gaafa 12 jechuudha. Kitaabi kun ni eebbisiifama haala ho'aadhaan qopheen adda addaa hundi xumuramee jira. Namoonni carraa argatanii kitaaba kana eebbisuu dhuftan waa'ee kitaaba kanaa sirriitti gadi fageenyaan argatanii dubbisuudhaaf carraa waan jiruuf kitaaba kana eebbisuu irratti akka argamtan isiniin jedha gama kootiin ani galatoomaa. Okay, akkuma jira dubbadhee ture qophiin eebba kitaaba kanaa kan godhamu sadaasa 12 bara 2014 akka biyya kanaatti jechuudha. Dilbata isaa fuuldura keenya irra jiru waaree booda sa'aatii 7 eegalee amma sa'aatii 10ttidha. Iddoon isaa giddugala galma aadaa Oromooti. Guyyaa sanaa namoonni bebbeekamoon baay'ee ogummaa garaagaraa qaban affeeramaniiru. Koomediyaanonni baay'een jiru. Sagantaalee namoota bohaarsuu danda'an qofa osoo hin taane barsiisuu danda'an baay'eetu jira. Keessummoota gurguddaa waamnee jirra. Keessumaan sarpiraayis nu godhus hin jiraata. Kanaaf asumaan hin hafinaa isiniin jechuun barbaada. Galatoomaa. Sadaasa 12 bara 2014 dilbata waaree booda eessatti maaltu jira kan jettaniif eebba kitaaba carallaa giddugala aadaa Oromootti waaree booda jettanii agarra. Wal argaan giddugala aadaa Oromoo sanbata waaree booda jedha. Oduu keenya xumuraatiin waldaan ifa fayyinaa addunyaa magaalaa Bishooftuutti argamtu maallaqa qarshii 700 olitti tilmaamamuun midhaan nyaataa namaa fi horii bituudhaan uummata Booranaa hongeedhaan miidhamee bukkee dhaabbatanii jiru. Bulchaan godina Booranaa obbo Jaarsoo Boruu gargaarsa waldaan ifa fayyinaa gooteetiif galateeffatanii jiru. Bal'insaa waliin hadaawwannu. Waldaan ifa fayyinaa addunyaa gargaarsa hawaasa kennaa horsee bulaa Booranaatiif nyaata beeladaatiif nyaata namaa gargaarsuun taasiftaniif jalqaba maqaa hawaasa horsee bulaatii fi maqaa bulchiinsa godina Booranaatiin galatoomaa ulfaadhaa horaa bulaa isiniin jechuun barbaada. TV'n ifa daandii fagoo qaxxaamuranii horsiisee bulaa Booranaa rakkoo isu qunnam kana bira dhaqqabnee nyaata beeladaatiif nyaata namaatiin gargaaruu qabnaa jedhanii karaa dheeraa deemanii jidduu keenyatti waan argamaniif horaa bulaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Waaqayyoonis akka nu araaramu kadhannaa adda addaa nu taasiftaniif waaqayyo isin haa eebbisuu jechuun barbaada. Horaa bulaa. Dabaluunis waldonni kanneen biroon illee fakkeenya godhachuun gargaarsa kanaan akka nu cina dhaabatan jecha warri as dhufuuf rakkatan bakkuma jiraatanii kadhatan akka nu yaadatan jechuun TV ifa fayyinaaf himaniiru. Akka dhaamsatti waldaaleen amantaa gargaraa qaamanis gargaarsa kallattii gargaraanis nu tochuun akkuma jiru ta'ee namuu iddoo jirutti afaan beekuun waaqa akka kadhatee araarri nu bu'u waaqayyo akka nu kadhatan waamichi dabarsuu barbaada. Duraan dursee garee TV ifa fayyinaa Bishooftuu irraa kaatanii hawaasa horsiisee bulaa godina Booranaa hongeedhaan miidhaman deeggaruudhaaf humna yeroo qabeenya qabdan aarsaa godhuudhaan adeemsi dheeraa dhuftaniif maqaa bulchiinsa godina Booranaatii fi maqaa hawaasa horsiisee bulaa godina Booranaatiin galata isanii galchuu barbaada. Kadhannaan keessanis akka nu biraan dhabamne dhaamachuu barbaadna. Horaa bulaa deebana. Jaallattan like, share, comment akkasuma subscribe gochuu hin dagatinaa jechuudha. Miidiyaa fayyadamtan hundumaa irratti ergaa kan keenya irraa gadhiifamu yookaan YouTube keenya irraa daddarbu share gochuudhaan nu bukkee dhaabbadhaa isiniin jenna. Akkasuma like gochuullee hin dagatinaa. Odeeffannoo kiristaanummaa qilleensarra ooluu qaba kiristaanonni dhaga'uu qabu jettanii yaaddan yookaan sagalee nama isinii ta'uu dhabdan waldootii garaagaraa haa ta'u dhimma kiristaanummaa wajjin wal qabatu nu qooduu kan barbaaddan lakkoofsa bilbilaa description boxii keenya keessatti argamuun yoo nu qooddan qilleensarra kan isiniif oolchinu ni ta'a jechuudha daawwattoota keenya waan daawwattaniif galatoomaa gooftaan hunduma keessanuu isin eebbisu yeroo gaarii isiniif haa ta'u.